Ashama kabajamtoota jaalatamtoota maatii kaayyoftuuf nageenya jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Obboleewwan kiyya qaqqaalii gaggaarii yooyaa anaa dhufuu baga nagaan dhuftan jedhee ol ka'ee isin simadheen jira. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha galata waaqayyoo. Obboleewwan kiyya jalqabaa kaatanii na gargaaraa na deeggaraa na jajjabeessaa turtan marti keessan galata guddaa narraa qabdu. Guddaa galatoomaa hedduun sin jaaladha hedduun sin kabajaa. Galanni keessan bilisummaa isiniif haa ta'u jecha akkasumallee warri haaraa gara mana koo dhufaa jirtan kottaa na jajjabeessaa jecha gara bashannanuutti deemuutti jirra. Kottaan waliinis bashannanaa isiniin jechuun dhaamsa kiyyaa Soofiyaan asoosama dubbisuutti jirti. Intana keessa teessee jechuudha taaksii keessa taaksii osoo hin taane makiinaa keessa jirra bakka bashannana baay'ee bareedaa fi nama bohaarsu wayii tokko deemuutti jirra. Turtiin keessan nu waliin haa ta'uun isiniin jedha. Egaa kaayyoo ati yeroo hundumaa amananteessu guyyaa tokkoof illee naan jettu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ani ofii kiyyaa sa'aatii argadhee mana taa'ee viidiyoo waraabuu hin danda'u jechuudha. Fedhii viidiyoo waraabuu nan qaba baacolee garaagaraa diraamaa garaagaraa osoo hojjedhee keessi kiyya fedhii na qaba ture garuu sa'aatii argachuu hin danda'u bakka mijataa waan hin qabneef kinoo ani mucaa qabadhee bakkee keessa hin oola yeroo kamiyyuu jechuudha. Inni akkasii kinoo amma qidaameedha. Qidaamiif sanbata gaa hin beektu sini waan jiru marayyuu jechuudha. Mana hin oolamu kamisa hanga sanbataatti baay'ee tokko boqonnaan hin jiru ammoo ifi manni barumsaayyuu cufaadha cirraashiyyuu jechuudha. In ulfaata baqa haa ta'u akka chaanaaliin keenya hin dadhabne saatuma nu mijate waanuma arganne irratti gadhiifamna hamma gaafa waaqayyo mana nu ijaaree guyyaa tokko jechuudha. Haalli nu mijatee haala mijataa keessa seenneetoo chaanaalii keenya jabeeffachuu dandeenyutti egaa waan marka keenya keessa jiru waanuma nutti fe waanuma nutti mul'ate osoo waliin tuffatiin osoo biraan darbiin laayik koomentii walii gochuudhaan waliif haa daawwannu isiniin hin jedha. Viidiyoon kiyya yeroo hunduma fudhatama akka hin qabne nama na'ani jechuudha. Akka kiyyatti sababiin isaatuyyuu wanni barumsa namaaf dabarsu keessa hin jiru jechuudha. Ani gini barumsaaf osoo hin taane akka chaanaaliin kiyya hin dadhabne ammaaf jechuudha. Zimmedee chaanaalii koo dadhabsiisuurra haalli naaf hin mijanne bakki naaf hin mijatu jechuudha. Amma gaafa waaqayyo haala mijataa naaf laatutti kinoo bakka hin qabadhu mara sin qabadhee jooruun qophiidhaan isiniin hin jedhaa koodeewwan kiyyaa. Egaa turtiin keessan ana waliin haa ta'u guyyaa kana garuu baay'ee tokko gammadee hin jiru jechuudha. Mana bahuu kootti ofiisni jibbisiisaa namas na jibbisiisa jechuudha. Yeroo tokko jechuudha madaamis nama jibbisiisaa jireenyis nama jibbisiisaa ofiis nama jibbisiisaa dubbis nama jibbisiisaa hojiis nama jibbisiisa jechuudha. Otoo nama danda'amee ol deebi'anii ciisanii ganama yeroo alaarmiin iyyuu immoo bilbila fa'aa fuudhanii girgiddaatti rukutanii baay'ee tokko namatti tola. Egaa Soofiyaa faana wal lollee turre ganama kana hirribaa kaanee asumaan har'anaaf Soofiyaa walitti aarreetoo ija keessa wal ilaaluutti jirra isiniin jedha obboleewwan kiyya. Sababiin isaatiyyuu hin deemtu nafaana naan jechaa jirti jechuudha. Hin deemtu nafaana naan jetti makiinumayyuu seenii naan jetti makiinumaan seenii naan jechaa jirti har'a jechuudha. Inna baay'ee tokko aareen jira ishiinis na beekti gaafa nuuf jibbu jechuudha. Dhuftee na gaafatti yeroo marsiitti deebisuu baadhu wal lolla bakka waa taappee naan jetti maal rakkatte naan jetti hin beelofte naan jetti. Beelofte na jetti nani fadhale girgiddaatti rukutaa jechuudha. Ishee yoo haati uffadhu jetteen ani bira dhuftee jaa jettanii moroo sana achi darbadhu na wala dhugaa. Subaala keessa muusi na godha mucaa namaa jechuudha. Innaa kanagaa har'aa turtiin keessan na waliin haa ta'u waan hundaafiyyuu mana keenyarraa gara magaalaa Dubaayitti imaluutti jirra. Bakki jireenya nuti jiraannu Dubaayuma koominiitii keessa ta'ee xiqqoo caafirra gara magaalaatti osoo hin taane amma garuu kan nuti deemaa jirru gara magaalaa Dubaayii iddoo bashannana baay'ee mijataa fi baay'ee nama hawwata. Hawaasolleen garaagaraa dhufanii bakka garaagaraa irraa biyyoota garaagaraa irraa dhufanii itti bohaaraa waan ta'eef isinillee sumaan akka itti bohaartan abdii guddaan qabaa koodeewwan kiyyaa. Egaa na jajjabeessuu hin dagatiinaa isiniin jedha. Egaa kinoo
arguutti jirtu itti dhiyaannee jirra amma gara seenuutti jirra jechuudha bakka sana iddoo intanaa sana seenuutti jirra toochin seeniin dura Soofiyaa piraanki gochuun barbaada guyyaa irraa jechuudha dhugaa mashiin har'ana aarsuuf qophiittan jira anillee kinoo seennee jirra bakka sana keessa itti deemaa jirra kun moolichi keessa jirudha moolii hoteela sanaati jechuudha hoteelichi hoteela guddaa bakkoota taphaa garaa garaa bakkoota bashannana bakkoota doonii bishaan daakuu wantoota garaa garaa bakka taphaa qaba waan ta'eef bakka garaa garaa dhufanii hoteela kana buufachuudhaan itti boqotanii itti bashannanu jechuudha hawaasni naannolee garaa garaa egaa Soofiyaa faatishee qaaqqumbaa jechaa jiru kinooti. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u bakkichis baay'ee namatti tola baay'ees nama bohaarsa itti bohaartus jedhee abdii guddaan qaba koodeewwan kiyyaa egaa turtiin keenya akkuma itti fufeetti jira anillee deemuutti jira gammadaan jiru duuba deemuutti jira jechuudha. Maybe kaayoo maaliif viidiyoo nama waraabdaa niitiin kan kee odoo si argite maarsiin jetti naan jetti homaa tokkoyyuu naan hin jettu dhugashuma dhaabbata dhaabadhee lafa oolaanii isiniin jedha maaliif viidiyoo na waraabda naan hin jettu maaliif mucaa waraabdas naan hin jettu cubbuudha. Karaa kana cubbuu dubbachuun homa tokkoyyuu intinii miti hin barbaachisu kun bakka sana gahuutti jirra amma Soofiyaa jalqaba kana gara kees kilabii geessuutti jirra ani madaamii tokko argee jechuudha mucaa Itoophiyaa tokko argee lakkoofsaan irraa fudhadhee mucattii faana wal qunnamanii akka waliin taphachiisan taasiseera kanaaf bakka kana waliif dawwalanii dhufuutti jirra waan ta'eef mucattiin kun akkuma isin argitan obboleessa biraan qabdu obboleettii biraan qabdu maatiin ishee mucaa tokko duwwittiitti qabu. Egaa ishee immoo kinoo haala kanaan jechuudha bohaarsuuf bashannansiisuuf qabannee dhufne nama barbaaddi nama wajjin taphachuu nama wajjin bohaaruu waan akkasii barbaaddi waan ta'eef egaa turtiin keessan ana waliin haa ta'u koodeewwan kiyyaa. Egaa Soofiyaadhaan amma nangala gara biyya kiyyaa itti dallanuuf qophaa'een jira jechuudha. Waan isheen jettu immoo walumaan ilaalla jechuudha. Turtiin keessan waliin haa ta'u hin mukaayinaa itti bohaartu jedhee abdii guddaan qaba. Dhumarra sin bohaarsa jedhee yaada. Sababiin isaa bakki isaas namatti tola waan ta'eef. Egaa turtiin keessan hanga dhumaatti na waliin haa ta'u na hordofaa dogoggora yoon qabaadhe achumaan na barreessuullee hin dagatiina. Nama qullaafa baatti nutti fidde akkanaan hin jenne bishaan daakuu waan ta'eef anuu dhaabadhee isaanuma ilaaluutti jira. Bakka bishaan daakaa waan ta'eef maal baattee deemta mucattii akkanaan hin jenne boodaaf jechuudha. Akkasii. Okay, Adani, Garamar. Bye. I go. No, I want to go my account. Bye. Bye. You say I don't like you. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye. I go. You say I don't like you. No, I want you. I want you. Maba. I want you. Maba. I love you. Maba. Maba. Don't come. I go my country. Bye. No, I love you. Yes. I love you. I want you. I want you. See? Bye. Bye. Bye bye. Itu sahabatan jera biya konde mare na duba bi di goda guys. Bye bye bye. Datang dia juga. Bye. Bye. You say I don't like you, huh? I love you. You say I don't like you. No. I go my country. Bye. Yes. No. See a place there. Wow, see, Ethiopia. Wow. See? Yara, Ethiopia, see? I want to go there. No. Why? You say I don't like you anymore. I love you. So? I love you.
I want to go. You love me? You I like? love you. I love you. Mommy. Why you cry? I want you. No, I want my country. You say I don't like you. Don't push me. I don't push you. I hug you. You like me? Sure? Yeah. Kiss me, okay. Kiss me. Kiss me. Wow, okay. Grande anymore. Grande anymore. Okay, come and make a video, live it. No. So, stop talk. Stop talk. Stop. Bye. لا لا ما هذا تيمو في جديد شودا. Bye, no there. No, no, no. I'm here. I'm here. عارفة دي بتشودا لا لا فما كان أبغى في قاول تشودا. أنا ما تشود. يوم ما كنا سين واق أنا برنتاين نانجت. ديم نرى نانجت. ديم ما كنا أنا كنت سين نانجت. أما ما تشودا. إنتاين أنا برنانجت. أما مو نندي من جاي أنا مست فيشودا. قاشين هريوشة الشبر هيسو. مجتتي إثيوبيا تكو أرجع دينانية. نندي من جاي. نندي ما نانغلا بياكيا تباي باي جنانية. I love you, I like you, I miss you. Don't go to Yara Targisi soda. Combi Yakia Nande, my dear Ginny, or late soda. Bakan to Bakaba in a matitol way. Bakanama Bohar Suhaiti. Iti Bohara, Sumani, Kaya Jortuman, and Tesu. Zoratam Nadrita, Batam. Bakitim by ever Ruga. And I can see back. I call it reaction with the third statue. So, no, I want to go my country. Bye. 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 Maba. Bye. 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 Nafana biga jurlala. Bye. What happened? Here I see one mother of this. How can I be in the world? Ako lagi ka siya nipo? Why you want to sit there? I want you. Okay, sit there. So No. come here. Why? Come. Okay. Sit there. I'm here. Why you want to me? Because I love you. You love me? You like me? Sure? Why you say inside car? Don't sit in me with me. Don't go. Yeah? Because I want mommy. So you want mommy? I want my country, so I cannot have mommy there. No father, no sister, no anybody there. You say every time, I don't like you. Attack! So? Get my nanny off of this chair No, now. I don't want to go. I don't want back your house because of I'm sad. Bye. Stop! You need to attack. Stop! Isheen sun bo'aa jirti argitanii isheen fuuldura fiigdu sun immoo as dhayitee haadhatti miti yaara walumaan ilaalla ishee na aarsite ganama jechuudha na aarsite na guggubdee mitira waaqa dhiiguma konna darbe imimmaanuma tol jala guute egaa kaan jechuudha egaa haati sin jirre egaa abbaan sin jirre egaa namni tokko hin jirre anumatu bira jira yeroo hundumaa jechuudha gatanii tasaafaru bara narratti gatanii gidee ta'an tasaafaranii anumti kophaa koo bira jira har'a ammoo gaafa haadhaaf abbaa ishee argitu I don't like you naan jetti. Ormi mada. Asumaan itti bohaaraa ishee faa bitti itti jedhaa dhugaa bakki isheen bareeddi baay'ee.
Look. Some magical water. Now we can get to because we got some magical water. Why? Come on. What's happened? Come on, let's get her. Why? When I go? No, I don't back your house again. No, I don't want. I say. Sir, I need you. Help me. Why? Kiara. Why you went to me? I You say want- before I don't like you. I don't want to you. Kiara, come on. Let's take her to mommy. Come on. Nagotatte deemu jirti. Gara haadhatti nageessaarte. Hurry. Push her. Help. That boy is coming. Run. Run. Kiara, I need your help. He's coming close. Sasha, So I can't come get. with me. Go down to my mother. Okay, come on. You will come down to my mother. Okay? So you're going to go to our mom's or something? I mean, stand still now. Help! Kiara! No, Okay, now friend Sophia. Now friend. Yeah. Yeah, you like me? You not talk again, huh? Know where we are. Sorry? Come on, let's run away. Yalla play. Fata itti jedha itti bohaaraa kinoon akkatti ijoollee faana utaalaan oolaa keessa ispoortiidha isiniin jedha. Yoo sheeppii baasu maaliif ispoortiin hin barbaachisu kinootu ijoolluma faana garmaamuuttan oola waan ta'eef. Why you remove shoes? Because we're going to play. Inni bakki ittiin illee baay'ee tokko namatti tolti fataadha dhugaa. Faa qabrar faa bittin jedha. Ambar miskiina bareedduman deemu hunda kiisii keessa isin dhabuu jechuudha. Argitanii boba'aa amma jala isin kaadheen joora. Ol bahuu gadi bu'uu kaa'uu raafuu bahuu. Isinuma qabadhee tanan joora waan ta'eef turtiin keessan hanga dhumaatti nama waliin haa ta'u nan dhokadha qofa. Ammaroo isaan deebi'anitti jechuudha. Boqqolloon daraaree jira ishee laalamee dhugaa. Boqqolloo argaa jirtu. Maashaallah bisingaa fa'aatu jira iddoo kana caatee gabaabee maqaa bisingaa nama natti himu. Boqqolloo kun boqqolloodha. Booda immoo boqqolloo miti akkan jennu uummata jinnii. Silaa isin sobdu. Qullubbiidha kun immoo baaroo arusoo. Qullubbii adii qullubbii diimaa. Wanta as keessa dhufan hin jiru bara baay'ee wayii ilaalaa faa abittiin kan jette soda haa qabrir kan jette bakkettiin jechuudha. Namatti toltiitu sinna bira jiraattanii faa jedhee natti tolaayyuu ture isiniin jedha.